Oromiyaa keessa jirti miti haka keenya biyyaan baa keessa hin jirtu. Isin ani namummaa hin qabu bakka isin gadi baatee malu. Viidiyoo kana haqxee raachee dhiifaman gaafattu taanaan annama mana baasii galtuun hundi jechuudha. Afaan Oromoo dubbataa ani Oromoo jetta intalli kun Amaara ani Oromoodha jetti yeroo baay'ee akka Oromootitti kan isiin dubbattu. Ani sii beeka wajjin guddanne safara tokko. Maalummaa ishii kan isiin galtuu namaan jettu galtuun isiidha moo raachedha? Kara deemtu jetti raachedhaan kara deemtuun isiidha moo raachedha? Kara deemtuun isiidha? Kan bakka argite Oromiyaa keessatti sabasabamtee qomaaxaan hundi jechuudha. Bara Oromoo keessatti dabarfattu. Maalummaa isiiti isiin kan gadi baate yeroo baay'ee Oromoo arrabsitu. Afaan Oromoo dhuma dubbatan qofaaf Oromoo jetti Oromoonis. Intalli kun Oromoo miti yeroo baay'ee irraan dubbadhe jedhee kara keessatti solanna an barreessinaa jedhu. Kara keessatti solanii walii barreessaa turre. Itti himaan hin ture jechuudha. Iisi soolanin naada afaan hin haasaa akka dubartii. Maal beekaa miti isaan piraankii jedhanii ijoollee onni jedhanii gini mucaa isa kana arrabsu miti afurri ishii ba'uu hin danda'u. Amma asirraa piroofaayila ishii balleessitu itti madhagee ta'u qabee. Balleessi bulloo piroofaayila ishii kaawwattee nuura teessee asooftaa bulloo ijoollee dhaggeeffadhu bulloo sifadhu ijoollee waan jedhanii manii dubbachuufan nan buusaa. Jettee jirti bulloo ijoolleen manii turan maal taata bulloo nageenyaati. Jettee jirti dhugaa dubbachuuf intalli kun tokkoffa irratti dhuftee yoo gaafatamtu ani Oromoodha jettee haa dubbattu. Ani Oromoodha yoo ta'an ittiin gaafatama. Isiin Amaaradha jechuudha. Maqaa Oromoodha jettee immoo Oromoo jechuu hin qabdu. Akkasiin Amaara taate immoo ragaa wajjin isii fidaa. Ani Oromoodha jettee maqaa Oromoodha jettee YouTube isiiti jettee TikTokii follow isiiti jettee Oromoo arrabsuu hin qabdu. Haa daldalattu hin daldalatiin hin jenneen. Garuu osoo Oromoo hin ta'in ani Oromoodha jechaa afaan Oromoo dubbachaa sanyii Oromoo ilmaan Oromoo akkasiin eegutu eenyumtuu ishiidhaa hin eeyyamu. Koomentii dubbisaa koomentii barreessa. Koomentii barreessa jettee jirti moo hin jenne barreessa waan ijoolleen barreessa. Raachiin gadi bahee dubbataa ture. Ani soolan keessa miseejii barreessatii waliin haasofnee ture. Mana soolanitti arrabsaa turte. Okkoo. Kara deemtuu jechaa turte raachadha. Anatu badeera. Kara deemtuu hunda Oromoon ol baasee ol baasee ilmuun Oromoo tokko too taate. Kara deemtuu hunda Oromoon ol baasee feemasii godheetti. Kara deemtuu ishiidha kan Oromoon feemasii godhe malee raacheen kara deemtuu. Bakka dhiisaa salphumatti intalli jiraachuun barbaanne hin marrare ta'uu hundi tokkoffaa hin marrare malee Itoophiyaa keessa taa'anii afaan ijoollee keenyatiin kana dubbachuun baay'ee ulfaatadha. Kunkaan isa dhiisii nama haragee dhudhudhee lafa ishii buusa barra kana. Kunkaan waa biraa dhiisi mucaafa masii tuqa mudhiisiti. Ijoollee haraqe dhudhudhee lafa buusa kana. Tokkoffaa ani amma ni yaamna na yaama deemee wanni jedha. Lammaffaa immoo hin dhageenye si nagarre dhugaa rabbii kalee dubbisaan ture. Dhugaa ija keessan duraan haadha. Bulloo gooficha koo gadi bu'i bilbilii fidiin taladana. Gadi buutee ittiin dubbachaa jirtu waanuma kanaa dhawalaniif asitti arganii jiru. Ani iddoo isii mana warra ishii bakka isiin jiraattu hunda beeka waan ta'eef rakkoo hin qabu isummaan gadi baatee dhiifama. Ila dhiigaa keessa san walitti ishii xaraqsiisaani. Kara deemtuun ishiidha intalli harma rarraastee shallee sharmuuxaan gabaatee diraama hojjechaa jirtu maala bashiti jiraachuudhaan kara deemtu jetti. Uummanni biraatu kara deemtuun jennee ni bara. Uummata biyya alaatu kabajee raachuu wajjin jiraachaa jira bara. Uummata Oromoo miti, uummata Amaaraa miti. Qoy raachuun irraa fagaatee jiraachaa jira. Raachuun maal isaanii haa godhume isin irraa fagaatee. Takka amantaa ishii jijjiirti. Takka dhiira jijjiirti. Qoy mee raachuun egaa gaafa ga'ee mataniitiin amma hin gaafanna waan ishiin onni bareedduu kiyyaa innis ijoon merootu mata illee nama sin tuqu namatti illee hin bu'u gaafatti bu'anii yoo dedee darbee waaqayyumatu isa kaase malee jechuudha. Kanammoo baatee yoo gaafatti irraa buunaa foolos irraa kaafanna dhugaa rabbi tiktook ishee hundallee ni guuna. Yuutuub ishee ilaalee ishiin beeku in ilaalu si jammaru. Nama tokkotu godha bara kana qallaaleedha bara geen haa gaafatamtu dura kana otoo bu'u. Maal gaafatamti teenyeeti ilaalaatu bulloo iwwaa akka ta'e kan profaayilii ishee irra godhattee geemishii dabrangoo viidiyoo ishii. Erguudha koppii dhiigudha. Argina irra viidiyoo naannessaa turan feesbuuk irra illee. Ijoolleen Oromoo hundi keessan warri raacha jaalattan warri Oromoo jaalattan deema mana keessan bana'aa irraa dubbadha mucayyootan.
giddaajiidha malee waluma irratti dhagaatumti warra as jala teessanii oduudha minaamina jettanii oduun isinidha jechuudha. Waan tayaa'ee ishiinis Oromoo dhannee waliin haasa'aa turre jennee wajjin haasa'aa turredha. Amma jennee wajjin haasa'aa turre. Oromoo miti isin Oromoo miti ani Oromoodha jettu dhuftee afaan ishiitiin ani Oromoo dheettee natti haa dubbattume. Dhiifama warra isin buuse sagaleetu walitti wacaa jira. Walas isin deemsa dhiifama naa godhata obbolaawwan keenya. Waan takka isin hin jedha dhaggeeffadha. Nu ajandaa barbaaduu miti. Nu ilma Oromoo gadi galabbatuu miti kaayyoon keenya jechuudha. Namni raachuu tuqe maaliif jedha. Raachuun waaqa raachuu mangistiidha jechuu dandeessu. Raachuu jechuun hin beektu ijoolle seenaa isaa maaliif dabarsu. Profaayilii kee jijjiirra. Profaayilii kee jijjiirra. Bulloontala salamtuu sharmuuxaa tanaa sirra godhattee ol garagalchitee nuti naaf kenna. Okay. Koo dhageenya jijjiirree silkii yaalee fi dhufaa sin ammas haasa'aati. Yeroo dhufe nagalchi. Bulloo lakkoofsa tokko barreeffadhu yeroo dhufte irra bilbilii fidee azala seentee maal naan jettee baate tuunaan jettee baate sareen hinu gadi hin tufamne na tuftee baate miti azala seentee qoshaashaan yoo naan jechuun soorattii tana gabbaatee dhiifaman gaafa rabbii fi waan aangoo ijoollee keenya qeerroo argaa jirti ishii qabsiisa dhugaa rabbii siin jechuudha. Dhufte moo soorattiin? Du hin dhumne ati yeroo ati hin dhufin tuu jettee na tuftee baate azala. Gisa lama ni. Ishee miti bo maqaa ishee ishee dhaan na ishee dhaan na ishee dhaan na ishee dhaan na ishee dhaan ishii wanti ni dhaan jirti beettee foolorsii sadii gamoo afur qabdi. Ara ishii dhaan beekaan obboleessa kodiisaati. Tuu jettee na tuftee baatee dhugaa rabbi maal baasii na tuftetuun qoshaashaan hooshiin gabbaatee dhiifaman gaafa inni bakka ishiin jirtutti wabiinatti itti mana isaanii uffata irraa baasisa. Wallaanni mana isaanii isinitti nima isin dhiisi ani yoo namoota. Dhugaa rabbi isin jedha bulloo gadi bu'ii bilbili lakkoofsa tokko barreeffadhu lasti deemsa haa dhawu. Qorreeshii fagaaratti diratte kan irraa baasanii qullaa fagaarashii garafaa viidiyoo mul'ata. Qullaa sababna dhugaa rabbi isin jedha gonkumayyuu akkanatti dubbaddeen beeku maafanarraa akkanatti dubbadde beektu raachuu tuqame ija keenyaatti tuqamne bakka acaaluu dhabne kan qabnu raachuu bichaadha. Kan uummata hundaati raachuun kan Oromoo bichaa miti kan Amaaraa kan nama muluuti. Sini galee. Dhugaa waaqa amma biyya irratti jiraatan ishiin gaafa soolanii geemii taphatu maal jette raachuun maaliif ufee soolanii leenca kennuu dide jette ishiin eenyu kan isarraa dubbatte. Haadha keetii jedhiin gadi galabbatame diinta haadha ishiin ittimteeti raachuun kan soolanii leenca kennu ishiin gorsiteeti. Afaamin tun ishiin likki ishiitti. Giiftara moo raachuun si jammaran giiftara moo mucaan geemara dhabe. Eessaa jiraatu ijoollee meeraachuun irraa fakkaate. Kana borkoo kopiliin godha taaptaam naa godha Oromoo koo siniin jaalladha siniin kabaja asuma mana koo fooloo godhadha namni siin tutta jechuudha aanaatu gadi galabbatee falaxaa itti cabsa sini galee annaftanyaatti an duulaa ture miti garuu amma nama afaan Oromoo dubbattee ijoollee keenya irratti bobbaate rabbii fi aanaatu falaxaa itti cabsa maaliif jennaan ani bakka natti dhagaamee jira maaf natti dhagaamee jira mucaa haadha fi abbaa hin qabne mucaa rakkatee rakkoo guddaarra as ga'ee seenaa isaa gadi ba'ee sinitti mate gadi baatee kara deemtu jettee hin tallee ofii gara deemtu duuriyyee jechuudha afaa banii naramu. Tigistiitti sheerii godhii fidime. Wanni kun ani dhugaa maatii ishii dirasiin beeka biraas gorii keessatti hanga biyya dirasiitti biraa namnu intala kana dhugaa waaqa amma biyya dirasiitti biraa namnu. Intalli sharmuxaa maqaa Oromoo dhaattee daldaltan Oromoo ofiin jette sanyii Amaaraa sanyii naftanyaa jechuun. Akkamitti ilma Oromoo tokko ijaan baaruu danda'u. Anna dhibee barree wabii ijoolleen nuti maaloo ijoolleen nuti mana madaamii hojjettan ijoolleen. Amma asgorii jirti moo eessa jirti asgorii natti hin fakkaatu amma bakka isheen jirtu. Finfinnee jirti ishiin garuu maatiin ishee asgorii keessa jiru nan hin beekamu. Maani ollaa namni hin beekamu sirriitti ishii beekamu. Anillee nan beekamu maatii ishee. Dhiqaatitti kana jechuudha. Masii Oroo dubbadume. Ijoolleen mana madaam jirtan jechuudha ijoollee shamarran qaqqaaliin ofuma keessanii fooloo wal godhaa wal guddisaa viidiyoo walirratti hojjedhaa wal jaalladhaa ijoollee gadi baataa yuutuubbii isin hojjettu duuriyyee naaf xanyaa deemtanii maa guddisa. Afaanuma Oromoo yoo dubbatan Oromoo seetii Oromoon tun hin taane kana Oromoo seetii faarsanii ol baasanii duratti al baasisanii. Isa bayya kan nagubaa jiru wabii anamma jechuudha sa'aatii meeqa fooloo kiyya dhabee tiiktoo kiyya dhabee naaf xanyaa irra duulaa duree atirree akkasuma turte ijoollee baay'ee ijoollee intala iftuu dinqaa jedhamtu tokko hin beekta yeroo meeqa tiiktookii dhabde mucattiin tun ijoollee. Afaan Oromoo dubbattu sobdeen naftanyaan afaan jijjiirratti as baatee sinirratti diraama hojjechaa yuutuubbii ishii guddifattu dhaqxanii fooloo gootanii waaqarraan geessanii jirtu. Maal ijoollee miskiina mana madaamii daladdan ijoollee Oromoo shamarran keenya sinan gorsaa dhaggeeffadha. Ofii keessanii wal guddisaa ijoollee diqaalaa duurii harma rarraasanii sinirratti hojjechaa jiran hin guddisina as baatee kun nu harrabsaa jirti dhaggeeffadha. Dhugaa rabbi siniin jedhaani. Guddatanii nuwaa guddatu malee intala tana maaloo agartanii armarraa raastee. Oromoon nama isaan raggatu fooloo godha dhugaa sitti.
ya ila da gefa da wata ka sinin ji duga rabbi sinin jira male sai intali tunna man ka jollen jala demtin nugan ti jani barre so nalla la mo ni duba shi gore jaccu da anni menan mata kana ga ti re saga dem beku mal goti intali kunin galci tu jolle wol warro jina fam ban to arma shirar raste warra je ya tawltu mana gurgudda demta sabti qoshasha ne nyu gudisa shi ne asini shi gai jolle miskina mana madami dalagan jolle oji sani ka batani dalagacca jirani ta.